Alii Birraa walaleessaa qindeessaa walaleessaa fi sabboonaa naashinaalistii Oromoo Aliin Fulbaana 29 bara 1950 magaalaa Dirre Dhawaa naannoo Laga Harree jedhamtutti dhalate. Jireenya isaa ijoollummaa irraa kaasee Aliin kan dhalate Dirre Dawaa keessatti abbaa fi haadha isaa irraa kan dhalate waggaa sadiitti addaan ba'anii turan. Aliin sanaan booda abbaa isaa biratti guddatee yeroo ijoollummaa isaa mana barumsa Arabiffaa galee afaan Arabaatiin barachaa turedha. Sana boodas sana boodas eeyyen sana boodas Alii Birraadha. Ijoollummaa isaatiin maatiidhaan gargar ba'us ona Arfan Qal'oo keessatti guddatee mana barumsaa galee amma kutaa ja'affaa baratee yeroo ijoollummaa isaa karaa irratti daldala adda addaa hojjetaa of gargaaraa ture. Dargaggeessi gameessi faana artii Oromoo irratti guddate kun umrii ijoollummaa isaatiin kaasee of gargaaruudhaaf bu'a bayii gurguddaa dhandhamus abdii fi kutannoon isaa artii Oromoo keessa akka ture waltajjiilee darbanirraa hubachuu dandeenye jirra. Wayita umriin isaa 13 ta'u hawwisoo Afran Qal'oo kan aadaa Oromoo fi guddisuuf dhoksaadhaan hojjechaa ture makame. Sirbi isaa jalqabaa waltajjii irratti sirbes Birraa dha bari'e jechuudhaan kan wallisaa turedha. Kanarraa ka'ee maqaan Alii Birraa jedhamee akka moggaafamu dhalootaa dhalootatti darbe. Kanarraa ka'ee maqaan Alii Birraas isaaf laatame. Goota gameessa ona Afran Qal'ootti dhalatee artii Oromootiin Oromoodhaaf tokkummaa lalisaa ture. Bara 1965tti cufee miseensota hawwisoo kanas gartokkeen mana hidhaattis naqamanii turan. Anis baqatee Aliinis baqatee gara Finfinneetti gale. Jiddu galeessa lafa Tuulamaa magaalaa Finfinnee. Jireenyi isaa Finfinneetti Aliin erga Finfinneetti galee booda hojii sirba adda addaa hojjechuu jalqabe. Kanaanis jalqabe. Yeroo kana Aliin sabboonaa Oromoo Ahmad Taqii wajjiin wal baree Ahmad Taqiinis Aliidhaaf akka ittiin sirbuuf jedhee gitaara biteefi beekamtummaa Alii Birraa magaalaa Finfinnee lafa Tufaa Munaa irratti dhugoomseefi. Aliin afaan Oromootiin biratti afaan Amaaraatiinis wallisuudhaan warroota diinaatiif ergaalee gurguddaa falaasama artii Oromootiin dabarfachaa ture. Maarregaa barri baraan darbaa goonni akkasii kun har'an tana dachee Oromiyaa irraa dhabamuun isaa indistiriin artii Oromoo hangam takkaa akka of duuba nu deebisu wal gaafachuun nun dhibu. Kufaatiin artiist Hacaaluu Hundeessaatiin wal qabatee hangam takkaa qabsoon Oromoo akka of duuba deebite waan raaguu dandeennudha. Keessaayyuu riisarchiileen gurguddaan godhamanii artiist Alii Birraa har'aan tan indistirii aartii Oromoo keessatti artiistota akka Hacaaluu Hundeessaa horatee lafaan ga'e. Kanneen biyya baqaa keessa jiran artiist Adnaan Muhammad michuun baay'een qabaa lixa biiftuurraa dhaamsa koo dabarse Oromoota maraaf kan jedhus haftee isaanii akka ta'e seenaaleen hedduun ragaa ba'u. Kun immootu Eeyyan gaa sagantaa isaa walitti deebinaa jidduu jidduudhaan ammoo keessummoonni seentan hundi keessanuu galatoomaa isiniin jechaa sagantaan keenya wal duraa duubaan fuunee daqiiqaa sadi sadii yaada walirraa jijjiiraa deemna. Warroonni gara sagantaatti dhuftan Aslii Dooktar Aslii Onnee Ilma Sabaa Iluu akkasumas ammoo Nabiil Sufiyaan hundi keessanuu baga nagaan dhuftanii sagantaa tamsaasa kallattii keenyaa irratti argamtanii yaada akka nu qooddanis ilmaan Oromootiifis jajjabina akka dabarsitan keessaayyuu Dooktar keenya Asliin keessa jirtanii kallattiidhaan isaanitti isin deebisa. Baga dhugaan nu eedani kam nagaa fayyaa keessanii jirtu. Dhugaa Rabbii ani jiruu kiyya keessatti waggaa afran as deeman kana keessatti akka uummata Oromootis ta'ee akka biyyattii sanitti nama jibbiinsa kenna irraa hin qabne yoo ilaalte duuti Haacaaluu Hundeessaatii fi duuti Dooktar Kabajaa Alii Birraa waan hedduu qalbii nama cabsaa, waan hedduu nama madeessaa, waan onnee keenya cabsee dhugaa rabbii arreefu laayivii gubbaa turree Sheek Kamaal fa'aa waliin within a second koomentii jalatti barraa'ee ijoollee asii deemte jira isa laaluuf isaan irraa information hubachaa ture ganama hin kaaneti tapha laalaa ture Arsenaalitti tapha qaba. Eegasii gastii gubbaa mannoo tiktaaka gubbaa seennus akkana jennu beekta Alii Birraan beeman. Abba akkuma gaafuu oduu kaan kijiba maali jedhan lakki amma dhugaadha jedhanii kakatanii jennaan wattuma san cufne. Feesbuuk illee ilaalle wattuma san nama Adaamaa Jeneraal Hospitaala achi jiru jira ijoollee asii deemte. Bilbilee gaafannaan dhugaa naan jedhan. Dhugaa Rabbii bakka jiru wallaale beeytee bakka if jiru wallaale waan ta'u dhabe. Manatti gale dalagaa deemaa ture manatti deebi'ee manuma taa'e still hagammaa manaan baane waan hedduu qalbii nama onnee nama cabsaa beektaa. Gaaddisa Oromoo tokkotti qaari'e torbaanuma tara keessa ustaaza guddaa aalima guddaa dhabne Rabbi haa araaramuuf Shee Adam Xuulaa ardhas gaaddisa Oromoo saba kanaa gaaddisa ta'ee sagalee ta'ee Oromoodha jedhee biyyaa bahee kolaafamee ilma dhabee har'a addunyaa tanarraa haftee isaa takka osoo hin hafinis gudeeda isaa keessaa ilmi baate osoo hin hafinii taruun isaa waan hedduu onnee nama cabsaati qalbii nama cabsaati garuu ammoo inni godhuufi qabnu araarama kadhachuufi araarama isaan kadhannaa fi waan alhamdulillah dalagatee jira seenaa isaa dalagatee waan bara bara dhalootaa dhalootatti taru agartee dhalootaa dhalootatti taru dalagatee jira ardha waa'ee Alii Birraa ka'ee hin barreessine yoo jenne kitaaba afurii shanitti keessaa ba'a. Eegalee har'a sirba weelluu isaa san namni sirba jaalalaa fa'aa godhuu danda'a. Sirba maalii akka namni itti fudhatetti garuu namoota isa waliin qabsaahan amma afaan Oromoo hundeen Oromummaa hundee san nama hundee jedhamu jira seenaa isaa qajeelatti aan har'a dubbisaa oole beektaa haga sa'aatii argadhe sanitti ergaa of keessaa qaba miiseeja qaba uummata Oromoo kana kanaaf wanni guddaan maatii isaatiif rabbi sabrii haa kennu fi Oromoo hundaa rabbi sabrii haa kennu nullee sabrii haa kennu isaa immoo keessummaa kabajamtu keessummaa ulfaattu rabbiin alamaa haa godhuuti wanni nu godhuufi qabnu du'aayi du'aayidha maskii makii teenna atillee jabaadhu hin boohini dhugaa boohichi waan nama deebisu otoo ta'e haa caaluufaa Haaji Adam Xuulaa faa, Ali Birraa faa. Nama hedduu deebi'e waan waan boohichi nama deebisu osoo taate. Laakiin Rabbiin haa araaramuu fi araaruma isaa kadhanna. Alhamdulillah inni toobatee waan jiru kanarraa toobatee sheekonni bira jiranii shaahadaa qabsiisanii akkasitti addunyaa tanarraa gala. Alhamdulillah Rabbiin haa araaramuu fi Rabbiin nullee kaatimaa kenna nu haa tolchuuti isaan dalagatanii jiran. Doktar dalagatee jira wallahi. Oromoofiif dalagatee jira akiraafiitiif illee dalagatee jira. Kanaaf araarumama kadhachuufi malee boohulleen hin barbaachisu if jajjabeessine namni abbaan gammade haa gammaduti nuti diinni keenya yoo du'e hin gammannu sii galee namni maa du'e jennee hin gammannu du'e baga du'e jennee hin gammannu haa taatuti har'a gaaddisa Oromoo qofa hin ta'in gaaddisa Afrikaati Ali Birraan rabbi rahmataa godhuu fi rabbi fuula isaa itti haa toluuti sii galee gaaddisa Oromooti hayyuu Oromooti beekaa Oromooti sii galeefi wanni onnee nama madeessaa qalbii nama cabsaa isarraa ilma hambifachuu ilma nuu dhiisee deemuu dhadhabuu isaattu diqqoo nu dhukkubsa malee inni dalagatee jira akka nama tokkootti sani wanni wanni namatti dhagahama makii kenna ulfaadhu Amma seenaa galatoomi kanuma jechuu barbaada. irratti nu waastu nu waasimii karaa ittiin geessitu.